العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون، أما بعد، أيها المسلمون، نذكر في هذه الخطبة الذي نحن بسدده من أمر الخشوع في الصلاة. Obboleeyyan kiyya kan muslimtoota kanii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amantii islaamaa miidhayduu, amantii islaamaa bareedduu, amantii islaamaa guutuu khayrinni keessan jirre, amantii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra caalaa uumaa isaa hin erge keessaa nabiyallaahi Muhammadiin erge jechuu, amantii kana keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa hedduu karaa nu godhee, waa hedduu sanirraa insha Allah irra wanni irratti xiyyeeffannu waa'ee salaata keessatti khushuu'a godhuuti. Salaanni kun namuu, namni rabbitti amanee guyyaa keessatti kan waajibaa hogga 5 geggeessaa, guyyaa fi halkan keessatti kan biraati salaanni hedduutu jira. Akkuma waliigalaa salaanni utubaa salaata islaaminaati. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: وعموده الصلاة، utubaan islaaminaadha salaat je'ee akkuma rabbiin nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam dubbatetti jechuu. Idan kanaafuu salaata hoggayyuu nurra deddeebi'u kana yoo khushuu'a qabaate qofa sirraa qeebalama. Irra wanni caalaan eegaa shaadaa lamaaniiti, wanni ilmi namaa sirreeffatuu qabu salaata. Kanaaf waa'ee salaata keessa khushuu'a godhuu irratti xiyyeeffataa jechuudha khutbaan keenyarra. أيها الناس، yaa nama، الخشوع أمره عظيم. Khushuu'ni amriin isaa akkaan guddaa. Khushuu'a godhuun salaata keessatti qalbii tasgabbii taate, qalbii waan silaa hojjettu quba qabaattuu taate, waan jettu quba qabaattuu taate, salaata keessatti khushuu'a godhuun أمر عظيم، amrii akkaan guddaa ta'e، وقدره جليل، akkasuma ammaas sadarkaan isaa akkaan guddaa. فهو سبب عظيم، khushuu'ni kun sababaa akkaan guddaa tahee، من أسباب الفلاح، sababaa milkiirra. Namni milkii barbaade salaata isaa keessatti khushuu'aan geggeessuudhaatu isarraa barbaachisa. قال تعالى، rabbiin akkiyyuu: قد أفلح المؤمنون، dhugaa milkaawe muumintoonni milkaawan jedhe. قد أفلح، dhugaa milkaawe، المؤمنون، muumintoonni milkaawe، الذين هم في صلاتهم خاشعون، warri salaata isaanii keessatti khushuu'aan salaatan jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Khushuu'a jechuun maal jechuu? أي الخائفون ساكتون، warra salaata isaanii keessatti rabbi sodaan salaate. Salaata zaahira kanaan dhaabbatanii osoo waan keessatti qara'ellee, hoggaa namni irraa bee hangam beeyne takkatti osoo salaanni akkasii sun khushuu'ni keessa hin jiru. Salaata akkasii osoo hin ta'in, salaata keessa rabbi sodaataadhaa, ibgaqqabaadhaa, callisaadhaa, kawaa takkallee keessatti waswaasan goone, kan keessatti lahwi akka taphaa qalbii isaatiin irraa dagataa hin taane, salaata akkasiisan warri salaatan dhugaa milkaawanii jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. قد أفلح المؤمنون. Dhugaa milkaa'u mu'mintoonni الذين إسان سنو في صلاتهم صلاة ثاني خيست خاشعون warri if qaqqaban yookiin warri sodaatanii callisan salaata isaanii keessatti jedhe. Qaala Ibnu Kathiir, ayaata kana hoggaanii fi ibsu Ibnu Kathiiriin ni jedha: Alkhushuu'u, khushuu'a jechuun, huwa sukuunu, tasgabbiidhaan salaata keessa dhaabbatuudha, waxumaaniinaa, akkasuma xumaaniinaan dhaabbatuudha, qalbiif qaqqabduu taateen, akkasuma ammaas salaata keessatti tawaadu'aan if qaqqabuudhaan jiraatuudha. Walhaamilu calayh, wanni immoo kanarra nama kaasu salaata keessatti alkhawf min Allah, Rabbi irraa sodaatu kanarra nama kaasa, wa muraaqabatihi, akkasuma Rabbii fi tiifatuutu kanarra nama kaasa. Wa mahallu alkhushuuc, iddoon ammoo khushuu'aa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون جين، محل خشوع أيها الناس يا نما في القلب، خشوعين قلبي خيستا، قلبي دان خشوع قدودات سبرباچس. وثمرته، akkasuma ammaasi bu'aan qalbii keessatti Rabbi sodaatuudha suni على الجوارح, qaama irratti mul'ataa jedhe. Qaamni isaa hin taphatu, hin sossoohu, cal je'ee akka muka dhaabbatuutti dhaabbataa jechuudha namni qalbiin isaa khushuu'a taate. دل على ذلك ما جاء في سنن الترمذي. خشوعni qalbiidhaa iddoon isaa qaama irratti ammoo bu'aan isaa argamaa jechuu irratti ni qajeelcha, hadiisaa qajeelcha. في سنن الترمذي, hadiisa Sunan Tirmizii keessatti dhufe jechuu, بسند صحيح, sanada sahihaan, صححه الألباني، إمام الألباني سيقول، من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نبي نتي، يقول خجو: اللهم، جاء رسول عليه الصلاة والسلام، يا ربي إني أعوذ بك، ستين مغنفد ربي خيا، من قلب لا يخشع، قلبي خشوع هنقول سنراين سم مغنفد، ومن دعاء، دعائي لا يسمع، hin dhagayamu, kadhadhuus tana gartee narraan qeebalam sanirraa sittiin maganfadha. ومن نفس لا تشبع, lubbuu hin quufnerraa sittiin maganfadha. Lubbuu ogaa Rabbi waa kenneefis ida'uma barbaaddu jechuun sanirraa illee Rabbittiin maganfadha. Xiqqoo Rabbiin sii kenne qaraa'aa godhatuu dhabdee lubbuun hoggaanii fi si facaate, hoggaa kana harkattees tanuma biraatti hoggaa si facaate suni nafsa irraa maganfatan. ومن نفس لا تشبع, nafsa hin quufne irraa illee yaa Rabbi kiyya sittiin maganfadha. ومن علم لا ينفع، لا ينفع, ilmii akkasuma naman fayyanne irraa illee sittiin maganfadha. أعوذ بك, Rabbii kiyya sittiin maganfadha, عن هؤلاء الأربع, waa afran kanarraa sittiin maganfadha nabiyyiin صلى الله عليه وسلم. إذن qalbiin khushuu'an qabne oguma takka illee hu milkiin isiif hin jiru. Qalbiin khushuu'an qabne sa ibaadaa keessa, salaata keessatti bu'aan isiif hin jiru, milkiin isiif hin jiru. Kanaaf salaata keessatti qalbii takkaan khushuu'aan salaata geggeessuudhaatu barbaachisa. Amma irra hedduun keenya yoo ni filaalle salaatani salaata malee salaata san keessa maal qaraate yoo jaaniin kan hin beeyneetu jira, kan hin yaadanneetu jira. Maaliif jennaan salaata zaata isaa bakka tana dhaabbatu jira malee khushuu'aan hin salaanne, qalbiin isaa Rabbi irraa sodaa hin qabdu, bakka biraatii olii gaffi fiigu jirti jechuudha. Jiruma addunyaa tan guyyaa kana guutuu keessa oolee daqiiqaa. 15 yookiin daqiiqaa 10f Rabbiif jecha silaa kenne tana tanumallee qalbii Rabbi sodaatiin, qalbii khushu'aatiin salaatiin geggeessu. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم نبينا موكيون صل صلاة مودع، صلاة هقا صلاة صلاة نمتش آمة صلاتي مودع نمتش وآمة نمتش وآمة akka ganaa bakka tanatti hin argamnetti waan dhadhaammatu qalbii takkaan dhaammatu. Akkasanis salaata akka namicha dhaammatu salaatii yaa Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Salaata namicha dhaammatu hoggaa salaatu akka waan salaata kana boodan salaannee tokkichaa san qixa sirriitti ka fuuldura keetii Rabbiin beekaa. Akka waan salaata kana booda ittiin deebinee salaata san qulqulleessitee qalbii takkaan khushuu'aan tasgabbiidhaan qalbii si Rabbii keetii wajji haasoytu. Namichi hoggaanii fi salaata salaatu yunaajii rabba, Rabbi isaati wajji maqooboo jira, Rabbi isaatti waa himatu jira, Rabbi isaatti waa kadhatu jira, Rabbi isaa waa kajeelu jira, Rabbi isaatti waa maganfatu jira. Salaata akkasii salaatuudhaaf barbaachisaa jechuudha. Kanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam salli salaata muwaddi'in irraa maganfate nabiyyiin Allahumma inni a'uudhu bika min qalbin laa yakhsha, qalbii Rabbi hin sodaanne ta khushu'an goone sanirraa sittiin maganfadhaa jeen. Edoonuu khushu'ni qalbiirraa ka'aa jechuu, khushu'ni qalbiirraa dhufaa min qalbin laa yakhshaa jee. Wa min du'aa'in laa yusma', du'aa'ii hin dhagayamne tanii kadhachaa ooluus isiin narraan qeebalamne sanirraa hin yaa Rabbii kiyyaa sitti maganfadha jee. Wa min nafsin laa tashba', lubbuun quufne, lubbuu osuma quufne addunyaa tanarraa deemne qanaa'aa tan qabne xiqqoo Rabbiin kenneef tana hin amanfanne. Qarshii kun harkattu 20 fawwiti tanaa fixuun beektu beeku 20 harkattu 100 fawwiti, 100tti ol kajeelti. Kana 100 yoo harkatte hoo 1000tti ol kajeelti, 1000 yoo harkatte hoo 10 jetti bar, 10 yoo jetteenu 10 yoo harkatte hoo Rabbi sii kenne 10 duraan 10 kajeelti beeyte, 10 gaafa Rabbiin si bira waan xiqqootti fakkaatti wanni harkatte tun haram ol deemti jechuudha. Osuma akkanaat 100,000 1,000,000 1,000,000 yoo harkatte hoo biliyoona biliyoona yoo harkatte hoo tiriliyoona jette, tiriliyoona yoo harkatte hoo suusiliyoona jette, achi deemti bakka haras deemti jechuudha. ومن نفس لا تشبع، نفس قفن الرأي اللي رب ستين مقام فدا يا ربي خي يا رسول صلى الله عليه وسلم. تواني رام قام فتني يجو بولولو وان الرام قام فتني جلن ديم اللبوتان جل ديمون انبر باچتو نبي الرام قام فتي يجو. ومن علم لا ينفع، علمي كسمن نمن فيني نمراني جرا خنا علمي قرو خنا متكا علمي الف هنجين الرويات جرا مال كيست ظاهر امنتي اسلام الرام ملتو كيست علمي نمن فيني رسول الرام قام فتي. خني خان كتاب دغيو مستمع جام ملتون امنتي اسلام الرام ملتو ملتون نما شيخ الرام ملتو خان كتاب سنن في تجامو ايالا فكاتي دي انفين علم سنسا تنفين انما الرام ملتو يجو ملتون شاعر دي ملتون ورنما دين هردوه الرام ملتو يجو اريدا سوبته دي سوبت اريدا شريان دي سيتين سوبته دي مخا شريعه ويتو يتين يري هيدور كتيمره اتم فيدم نفا شريعه نما سكسما huccuu muradhu jettiin gama jalaa kana oloo inni immoo huccuu ajee isaan ga'ee deema kadhaga immoo muratee deema kamtu itti dalage diinitti. Ka dhagaye kana itti dalagu jira jechuudha. Ammaas addunyatti hedduu shaakala. Kaan ka dhagaye immoo zuhudii taheeti Rabbi tanuma na nyaachisi jaa. Qana'aan qabu inni. Waa hedduudhaan Rabbi akkas nun godhin. ومن علم لا ينفع جي رسول عليه الصلاة والسلام. علمي نمن فيني تنم فيني سنره اللي ربي خيان ستين مقام فداجي. وأعوذ بك من هؤلاء الأربع. وأفرن كان ربي قوى ستين مقام فداجي. إني نما همتو دابتا خطابك ريخون خانا بونت نمنت نمتين جال. إني حاسدما دابتا كان كتابك ريخون فكي دافين سني مجرا بيخن. خان أمو حاسدما غاري متي وهم ربي نزل دبرسي نمو أركتا جا. أكا فكيتي ناسو جرا. وهم شريعة إسرى ملت سنمو رسول الله مغنفته بكمسا أبام فيني نمني الدوري بدي قبسيفمون أينيو عالمة يوكين بيخا وان بيخا تندلي إسان دوري بدي قبسيفمو ويا قيامة إساني بدي ويا قيامة دوري قبسيفم. نبي صلى الله عليه وآله وسلم دورا وني يبدي قبسيفموني نما سدي يدبتين نما سدين سنر عالمة نمت واهمو خمو في تندلين واني موسى هجي في تندلين سنين بدي قبسيفم. خناف أبان زبدقي وعالم بعلمه لم يعملا معذب من قبل عباد الوثن. عالمني علمي ساتين فيدتين warra akaamuka gabbaru dura isaa qixaaxamaa jedhe. إذن خناف نبيين كين صلى الله عليه وآله وسلم علمي أبام فين علمي نمم فين الرام قنفتي نما قرئسا برتي نما اتم فيدن سن ربنا نقول إني جئ خدته رسول صلى الله عليه وسلم. هوغا كان جوان علمي يو برتني تدلقو قبن باتر ركودا نما في الدين ديفنا لا علمي قرونيس ديرقم اتين دلقيتي قرات اتي دلقودا فيالي غوت وان دنديسو خيستي. خناب نبي صلى الله عليه وآله وسلم وافرن كان الرامة قنبت فدل نقاچلچه هذا الدعاء دعائين كن نقاچلچه. ومن علم لا يخشع اللهم إني أعوذ بك من علم لا يخشع جي نبييني. على أن الخشوع خشوع نخني محله القلب إدون إساء قلبي إدون خشوع نخني قلبي إدون إساء وهو يزيد وينقص. دوبا خشوع نخني ني إدعماسي ني الرتاسي. فمنهم نمر نجرا من يبلغ خشوعه أنان السماء نما خشوع النساء هدماته دوميس سمي يوكي وان سمي ملة خنا هنگستك هدماته تجراف. ومنهم نجر نمر من يخرج من صلاته نما صلاة خنا الرابه تجرا لا يعقل شيئا خواتك كم بين وتك صلاة سر ديرو فاتحة وقرأ هنگ جوتك فاتحة مسلا ربي ولتي هاسم كان الحمد لله رب العالمين هقاجو ربي ساتي هاسوجر ربي نكدو حمدني عبدي جا. الحمد لله رب العالمين. فارونك ربي علامات قبل قاجو ربي ما يجا حمدني عبدي. دي بس سيخن نجرو يرو مثلا قبل يبرنا فارسيجا. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مجدني عبدي قبل ينا قدسيا. هوغان كان أجتش كان دي بس أركتو هوغا قلبي برجرات. يو قلبي برجرات وان جتوهن. إياك نعبد وإياك نستعين وقاجر هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. إسين تنا في قبل تخي جدودا قبل تخي يموان كانت هاركتويا. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقاجو هذا لعبدي تن قبل تخي قفا فين. Gabrichi xiyya waan arkate waan kadhate tana guututti kenneefiyya. Anta alhamdulillahi rabbil aalamiin hiikkaa isaan beeytu qalbiin tee eessa si jirti? Bakka biraa si jirta. Salaatuma sanuu qara'ee yoo si gaafatan boo salaata faatihaa keessa qaraate eenyumaan qara'een see hayyatta malee bacdiin namaa akkasiitu jira. Duuba خني يكون عليه وبالا خسارة ما يسرته كما في سنن مسند أحمد بسند حسن من حديث عمان من حديث عمارة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نبي صلى الله عليه وآله وسلم نجي إن العبد قبرتي لا يصلي الصلاة صلاة صلاة قبرتي ربي قسم قبرتي ربي ما يكتب له منها حال إسافي كتب منين صلاة ساسن إلا عشرها عشري إسيمالي عشري صلاة عشري صلاة جتوني حركة سجل لبي حركة قوف من كتب ما حركة سجل أنا ركت ندب دي خسارة فتناسنتي حركة لبرا خد أنا ركته يجون خسارة. نمی‌چی سام کوفه موبه؟ کوفه. تصعها تصع يوته ملي ثمنها ثمن يوته ملي سبوعها سبوع يوته ملي سدسها سدس يوته ملي قمصها أكما ولرنا نمني خشوعك أبوني من دا رب سبحانه وتعالى إساف كتبا صلاة ساخن خيسة ديما يجو. ربما نمتشي وان صلاة أبينيا صلاة الديمون سنقف رب كتبوه الله أكبر إجي وهم تكو سنبيني السلام عليكم يقف أنتم. هذه خسارة. خناف فدل الحديث حديث نخن قجلش أيها المسلمون على أن الأجر من دان حاصل نأركما بسبب الخشوع بحسب الخشوع إتما خشوع قبل ربيتيني صلاة نسي أركما من دان صلاة سي أركما جتشورتي حديث نخن قجلش صلاة نبر خنمم صلاة جرو خنم صلاة ستاو جرو خنم بر وان تك وقا صلاة على وان ستن دفن يروسا شيطانا سفدا سدو إف قبو دندو قبل جلا ديدو دندو قبل إف يقرنا قلو رقبت يجو. وحكم الخشوع حكم خشوع أيها الإنسان أيها الإخوة أنه واجب واجبا خشوع قدوني واجبا جتشو. قال شيخ الإسلام بن تيمية شيخ الإسلام بن تيمية راجع. قال الله تعالى ربنا التهجي واستعينوا بالصبر والصلاة gargaarsa barbaadaa obsaan rakkoo isinit dhufte irratti obsuudhaan ibaadaa irratti obsuudhaan badiirraa obsuudhaan gargaarsa barbaadaadhaa jedhe. Wassalaati salaata salaatuudhaan gargaarsa barbaadaadhaa jedhe. Edoo wanni gargaarsa amrii sit dhufe keessa gargaarsa ittiin barbaadan obsuu salaata salaatu. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. أمو obsi salaanni kana lamaaniin gargaarsa barbaaduun guddaadha, ulfaataadha. Nama rabbi sodaatu, nama if qaqqabu yoo ta'e, nama khushuwa godhu yoo ta'e malee jee rabbiin. وهذا يقتضي آية خنين مرتيسة ذم غير الخاشعين نما خشوعا غوني الربسو خنرق أجلشاج قرآن. والذم الرمن لا يكون هنته إلا لترك واجب أو فعل محرم. واجب إيسودا في يقين حرام دلقودا ملي الرمن خنين في شريعة خيست. وإن كان غير الخاشئين غير الخاشئين يوته نمني خشوعا قديته مذمومين الربسمو يوته دل ذلك دبين كن نقاج على وجوب الخشوع. خشوع صلاة خيس قدون ادو درقما جچور قجلچ. ويدل على وجوب الخشوع. نعم أكسما رب سبحانه وتعالى قرآن خيست جي كما تقدم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون جي. خشوع صلاة خيس قدون برباچسا. خناف صلاة خيست نبي صلى الله عليه وآله وسلم أكا قلبين قبرتشاهم ففجاني إيغا فولدري ربي إسان أبتي قبرتش ربي إدو إجسا لالتو هدو خشوع رسي غرغارا إدو إجسا لالو قبدو هميجو إدو هقا تاؤس تشود خيسا لالو قبو هميجو ni baraaram. Iddoon inni laaluu qabu iddoo wudu'aa laaluu maali sujuudaa laaluu qaba namichi hoggaanii fi salaata salaatuun eega fuulduree isaa dhaabbate qalbii isaa qabuudhaan wajjiin iddoo sujuuda itti sujuudu sujuuda sujuuduuf taa'u addi isaa lafa tuquuf teessu laaluu qaba. Si gargaara hedduu ka qalbiin sin facaaneef si gargaara. Iddoo sujuuda itti sujuuddu san laaltaa jechuudha. Akkasuma iddoo sujuudaa tun ammaas suuraalee garagaraa barruulee adda addaa irraa qulqullii ta'uu qabaa jechuudha. Akkana. Waa hundan dubbannu ni yaadamne. Maal jetti? Wanni shari'aadhaa ta bu'aa hin qabne yoo jirti. Wanni bu'aa hin qabne hin jirtu shari'aa keessa hundi bu'aa qabdi. Iddoo itti sujuuddu tana qulqullii ta'uu qabdi. Barruu adda addaa irraa qulqullii ta'uu qabdi. Namichi bakka san laaluudha qaba. Ija isaatiin jechuudha. Ija facaasuun qabu iddoo san laaluudha qaba. Iddoo silaa hoggaa sujuuduuf taa'utti sujuudu san qalbii isaa fiduudhaan wajjiin walitti qabuudhaan wajjiin. Akkasuma hoggaanii fi tashhuuda taa'us quba isaa kana laaluudha qaba. Quba ol qaba, quba isaa kana laaluudha qaba. Kara biraa laaluun qaba. Hoggaa kana hedduu gargaarama sheyxaanni qalbii isaa hatuudhaaf hedduu irratti dandeettiin qabu maal jette? Baaba akaamaa keessa nu galchite gaa. Amma waa'ee kushuwaa qofarratti jirra. Inshaallah nin deebisa, siifin deebisa. Garuu munaasabaa jaaniin akka kalaama Arabaatti waan nuti dubbachuu jirru kana munaasabaa miti. Eewa. Kanaaf namichi hoggaa sujuudu eessa laaluu qaba? Maali hoggaa dhaabbatu? Eessa laaluu qaba? Iddoo sujuudaa isaatti ilaala. Hoggaa immoo gad taa'u sujuuda irra hoggaa taa'u quba isaa kana laaluudha qaba. Quba isaa tan tokkichummaa Rabbiitti akeekuun kana siin hoggaanii fi kana harka gubbaa kana godhan faayidaan malee miti. Tokkichummaa Rabbii Rabbiin tokkoo jechuudha akeeku jirti. Hoggaa kana laaltaa jechuudha. Jihaa mirga keetii ija keetiin bakka san laalta. Ammuma dalayda bu'aa isaan ilaalta duuba adda baafatte jechuudha. Hedduu qalbiin kee hin faca'u. Kanaaf nabiyyiin sallallahu alaihi wa sallam waan silaa qalbii gabrootanii walitti qabu. Nabiyyiin sallallahu alaihi wa sallam ibsa godhee salaata qalbii teenya facaasuun hin barbaachisu. Salaata muwaddi'ee namicha silaa rabbii isaa dhaammatuu salaatuudhaatu nurraa barbaachisaa jechuudha. Ammoo gaafii obboleessi keenyichirraa kaaseef waa lama kaase. Gaafii lama kaase. Akkuma beekamu akaama salaataa masjida kanatti warri darsii teenya hordofaa jirtan khutbaan keenya akka darsiitti akka barsiisuutti deema. Baaba aqiidaarraa kaanee salaata seennee salaata keessa turre jechuudha. Jummaa afur immoo akkana waa'ee salaata keessaa baanee na fakkaata. Yookiin torbaatii takka jechuudha. Salaatuma gaa salaanni salaata waajibaatis finnee janaazaa seennee janaazaa keessaa baanee jechuudha. Iddoo tana keessaa baanee akkasuma masaalaa khilaafaatis waan ulamaa'iin ahlii sunnaadhaa irra wal laban dubbachaa dhufe. Haa ta'u gaafiin eega gaafatamtee gaafiif deebisaa hanga dandeenyu deebisaa ni kenninaaf. Waa lama gaafate. Dhugaadha. Namni hoggaanii fi kara sujuudaa gabbu rukuu'arraa i'tidaala tahee dhaabbatee gara sujuudaa hoggaa gabbu harkaan bu'ammoo jilbaan bu'aniidha. Kanaami? Eewaa. Iddoo kanatti ulamaa'iin ahlii sunnaadhaa wal dhaban. Ulamaa'iin gariin hadiisa Waa'il bin Hujrii qabatanii jilbaan bu'uutu irra caalaa jedhan. Jilbaan bu'uu jechuun hoggaa gabbu'an jilbaan bu'uutu irra caalaa jedhan. Warri akkana jiru ulamaa'ii teenya ulamaa'ii ahlii sunnaarraa akka Ibn al-Qayyim akka Sheikhul Islam bin Taymiyaadhaa. Akkasuma ulamaa'iin zamanaatis akka Sheekh Abdulaziz bin Baaz, akka Sheekh Muhammad Saalih Uthaymiini, akka Sheekh hedduu dhagaa gurgudduma isin beeytaniin isinii jilbaan bu'uutu irra caalaa jedhan. Maalifi laa yabruku ahadukum kamaa yabruku albaciiru je'e Rasuulli alayhi salaatu wassalaami, tokkoon keessan akka jilbaan gaalli jilbaan bu'utti hin bu'inaa je'e, gaala fakkaachuudha. Kanaafuu jilbi gaalli ka bu'uuni jilbisaa harka keessa jira, sigalee harkaan hin bu'inaa jechuudha. Kana jedha, sigalee akkanuma akkaataa ati itti dalagu jirtuun faalleessee bakka jirtu jecha kanaaf faalleesse saniif siin galiin. Gaalli jilbee isaa qaba, gaala qofaa miti, beeyladaan hundinuu jilba harka keessaa qabdi. Akkasii mini harka keessaa qabdi, saniif fakkaatuudha. Eenyu jee? Ulamaa ahli sunnaa jee. Lakki, jilbaan bu'uun jilbi namaa harka keessa miila keessa jira, tashbiini buruuka malee harkaa fi miilan qabatu. Kanaafuu hadisni Abdullah ibn Umar kani Haafid ibn Hajar faan jabeeysan, وليدع يديه قبل ركبتيه جاء. Hadisni Abdullah ibn Umar nabiyyiin akkana jee ja'a, harkaan dura haa bu'u jilbasaa dura ja'a. Kanaafuu jilbaan bu'uutu irra caalaa, maali, harkaan bu'uutu irra caalaa. Kana gaa ulamaa'ii zamanaarraa akka Sheekh Muhammad Nasiruddin Albaanii fa'aatu harkaan bu'uu irra caalaa warri jiru. Akka Haafiz ibn Hajar fa'aatu harkaan bu'uu irra caalaa warri jiru. Hadisni Waa'il ibn Hujri da'iifummaa keessa jira. Hadisni kani Abdullah ibn Umariitu irra sahiha. Masaalaan khilaaf. Idan kanaaf ana kan yaadutti ulamaa'iin hundinuu ahli sunnaati. Tokko yoo jilbaan bu'eessa kun warra bidaati yookiin sirriin dalayne jettee yaa'iin gootu, harkaan bu'eesi ulamaa'ii ahli sunnaa waan kana murteesseen ejjannoodha qaba yaa isin gootu. Alaa kulli haal, ani na biratti hin baane, ani akkana biratti imma harkaan bu'uutu irra caalaa kajuun qaba. Maaliif? Hadisni kaan da'iifa waan ta'eef jecha. Isin galee kaan jee ee waliin tuqa bara waan masaalaa khilaafaa keessa girgirii gandatti uumuun hin barbaachisu. Lammaffaa, gaafii lammaffaa ta'u obboleessi kiyya gaafate, hoggaa sujuudan gariin namaa akkana godhaa je, harkaas jala qabata. Kuni tasuman ta'u, harkaas jala qabatu kuni khilaafaas hin qabu, tasuman ta'u as jala qabatuun harka. Isinii galee? Harkaas jala qabatuun tasuman ta'u. كان النبي صلى الله عليه وسلم يجخي، نبيين هقاني في سجود سجوده نبلس، يجخي يجون أي يبعد عضديه عن جنبيه، أكن بلس harka lamaan jidduutti sujuuda kana kana bal'isee jechuudha. حتى يرى بياض إبطيه، hanga addeenyi bobaa isaa kun mul'atutti harka bal'ise. والذي يضم يديه إلى جنبيه فهو متساهل أو كسول. نما هفتا نما أكاتا shari'aan gaggeessitetti salaatiin gaggeessine, nama dadhabaa, nama ajzii, nama akkas jechuudhaani ulamaa'iin dubbatan. Kanaaf harka as jala qabatuun inuman ta'u. Harka kana bal'isuunis inuman ta'u. Harki kun lafa qabatee jechuudha. Kun lafa qabatee. Addis addamii as jidduu kaayee kan akkani bal'isuudhaatu harka qaamarra akkana godhuudhaatu barbaachisaa jechuudha. Isiniif galee irri hedduun namaa ammoo namuma kitaaba qara'ee amam meeqa waatti himuu turreetu nama tokkoon arge. Dubbiin dubbii fida. Jidduma tanaan masjida kanaatti sunna salaatu jira, harkaas jala qabatee salaata. Ammoo kitaaba irra waan biraa jira. ومن علم لا ينفعون تكسيسني بير. Kanaafi harka akkana godha jechuudha. Cinaacha kanarraa banuudhaatu barbaachisaa, kun tasuman ta'u jechuu akkasii qabatu. Si deebitee? Ayya. Wa anta jazaakallahu khairan. Si qofaa fi miti, hawaasa hundaaf gaafatte. Eewa, jazaakallahu khairan. Inshallah karaa salaataa deebina. وصلى اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.